بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Dhugaa dubbachuun akhlaaqa ambiyootaati. Rabbiin quraana isaa keessatti dubbatee akkana jedha: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Yaa Muhammadoo, mee yaadadhu qur'aana furqaan kana keessatti seenaa nabiillaa Ibraahim. Ban nabiillaa Ibraahim nabiyyi dhugaa dubbatu tahee jira jee. Akkasumatti yogguu Rabbiin Idriis irraa dubbatus akkana jaa: واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. Mee yaadadhu yaa Muhammadoo qur'aana kana keessatti seenaa nabiillaa Idriis. Bar nabiillaa Idriis nabiyyi dhugaa dubbatu tahee jira. Akkasumatti yogguu nabiillaa Ismaa'iil irraa dubbatu, nabiillaa Ismaa'iil ibn Ibraahim irraa yogguu dubbatu, Rabbiin akkana jedha: واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. نبي الله إسماعيل، mee yaa Muhammadoo, mee yaadadhu qur'aana kana keessatti seenaa nabiillaa Ismaa'iil. Bar nabiillaa Ismaa'iil kan baallama dhugaa godhu keessa ta'e, baallama kan guutu ta'e, akkasumatti ammallee rasuulaa fi nabiyyiillee ta'ee jira hajii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mee sifoota ambiyootaa laali. Cuftummaan isaaniitu wanni beekamanii dhugaa dubbachuu isaanii. Nabiillaa Muhammadillee alayhi salaatu wassalaam osoo silaa nabiyyummaan itti hin dhufin, osoo silaa risaalaan itti hin dhufin duratti wanni inni beekamuu ture nama dhugaa dubbatamaa amanamaatiin beekamuu ture jechuudha. Gaafa silaa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam waxyiin duratti dhuftee وأنذر عشيرتك الأقربين، gosa kee sitti dhiyaatu yaa Muhammadoo yaami gaafa Rabbiin jeensan keessatti, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaarratti ol bahee gosa hundaa abalu abaluun yaamutti seene. Yeroo san keessatti ummanni maaltuutu nabi Muhammad qabata yaanii fiigaa oriyaa gara silaa sagaleen gaara gubbaa lallabamtu kanatti fiiganii dhaqan. Yeroo san keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam je'een dura: gaara kana duuba adawwii keessaniitu isin dhufuu jiru kan isiniin jedhu taate anaa kana ni dhugoomsitanii jeen. Yeroo san keessatti uummanni Qoreeshiidhaa wanni deebisee fi takkaa sirratti hin jarramne, adiin kun nama kijibaa ta'uu takkaa sirratti hin jarramne jaaniin. Yeroo san keessatti ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi maal jeen ture? Yaa'ee akkas taateefuu azaaba Rabbi irraa iftiisaadha jeen. San irra guddaan isaanii garagalee deeme. Adeerri isaa immoo jeeni: kanaaf waliin nu qabdee hongee yaa Muhammadu jeen jechuudha. Gurbaan Ilikoos Ziikoosnar gurbaan jaama tokko amata 25 keessatti nama miliyoona 1 fi cinaa gaafateeti, mee isin duree isinii ta'uudhaaf nama akkam barbaaddanii jennaani, duba miliyoona 1 fi cinaa hundinuu jecha afaan deebisaa wal fakkaatu deebisan. Saniis maali? الصادق الأمين, nama dhugaa dubbatuu fi akkasumatti nama amanamaa jaanii deebisan jechuudha. Xabeetti ilmi namaa nama dhugaatii fi nama amaanaa qabutti jaalata jechuudha. Mee Rabbiin akkamitti quraana isaa keessatti dhugaa dubbachuun akkamitti nu barsiisan wajji haa laallu. Rabbiin maal jedha? والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. Rabbiin warra Rabbitti amanee dalagaa gaggaarii dalage, Rabbiin ganaa naquu jiraata jannata isa jala laggeen adda addaa yaa'u, achi keessa zalaalam takka achi keessatti waaran. Baallamni Rabbii dhugaadha, eenyuutuutu ji'aa jechaatiin Rabbi irra dhugaa dubbataa jee Rabbiin. Akka Rabbiin samii tanaas haqaani uume, jecha tanaas haqaan uume, akkasumas ilma namaa kanarraa ni barbaade. Akka jireenya isaanii haqa irratti jiraatan jechuudha. Haqa takka immoo haqa irratti ijaaran Rabbiin namarraa barbaada. Qaala Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbiitilleen akkana jedhe, Mee herreggi irraa fagaadhaa, herreggi irra kijibaa irra kijibaa haasawaati jedhe duuba. Akkasumatti ammallee lakkisi waan shakkisiisu ammoo siqi gara waan si shakkisiisnetti. Dhugaa dubbachuun xum'aaniinaadha, ziqii sii kanniti, akkasumatti kijibni immoo shakkii si nayxi jee duuba hadiisa irraa keessatti ammallee. Tanaafuu nama dhugarra jiraatee fuula Rabbii dhaqu Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا حسن يا رب لنا.